qam jirtu daawwattoota keenya akkuma beekamu rakkooleen gurguddoo naannoo keenyatti mudatan inni guddaa fi ijoo ta'e dhiqama biyyoo fi bishaaniiti. Kanaafis sababa kanaanis oomishaa fi oomishtummaan hir'achuu hir'inni nyaataa mudachuu fi jijjiirama qilleensaa yeroo yerootti nu mudatuuf sababa ta'eera jechuudha. Cirama bosonaa, lafa garmalee dheechisuu yookaan loon irra oolchuu, akkasumas immootuyyuu lafa qotiinsaaf hin taane qotuu, lafa hallayyaatti dhihoo ta'e qotuu fi kanneen kana fakkaatan rakkoolee gurguddoo kanneenis sababa ta'aniiru jechuudha. Yeroo ammaa kana akkuma beekamu daagaan gosa adda addaa hojjetamaa kan jiru ta'uu isaa ni beekama. Haa ta'u malee daagaa hojjetamu kana keessatti hallayyaa hidhuu fi misoomtuun xiyyeeffannaa kan hin arganne. Kanaafuu sagantaan keenya hallayyaa mukaan akkamitti akka hidhamu isinitti argisiisa. Garasumaan isin geessa. Kam jirtu Ashama nagaa? Fayyaadha akkam? Kam jirtu? Nagaa fayyaa keessani akkam? Nagaa? Hojiin akkam? Gaariidha akkam? Waan gaarii hojjetaa jirtu. Eeshi obbo Shifarraa, hojiilee eegumsa biyyoo fi bishaanii maal fa'a akka ta'an nu ibsuu dandeessu? Si ibsuu danda'a. Eegumsa biyyoo bishaanii keessaa waggaa waggaadhaan kan hojjennu keessa daagaa hidhuudha. Daagaa biyyee hidhuu fi dhagaadhaan hojjechaa jira. Lafti keenya lafti qotiisaa bishaaniin nyaatamee waan badeef rakkoo guddaa kan hojjete isa mooyyuu amma mukuma naannoo keenya jirru akkuma agartan kana isa hojjechaa jira. Garuu xiyyeeffannaa guddaan kan itti kenname hallayyaa misoomsuun kanaaf amma hunoo hallayyaa kana hidhaa jirra. Obbo Shifarraa, hojiilee eegumsa biyyoo fi bishaanii daagaa biyyoo hojjechuu hallayyaa hidhuu fa'aa akka ta'an nutti himtaniirtan. Kana keessa hallayyaa mukaan hidhuudhaa fi meeshaaleen barbaachisan nutti himuu dandeessu? Kootu kaakunoo bakkuma hojjennu kanatti sitti agarsiisa. Madiina meeshaa nu barbaachisan keessaa kunoo jaaluu kana lamaan nu barbaachisa. Ittiin aansee immooyyuu sirreessituu bishaanii kanalleen nu barbaachisa. Gamadalleen gamadni kun meetira 11 kan ta'e gamada kanallee nu barbaachisa. Kanan biraa meetira itti sirreeffannu meeshaallee nu barbaachisa. Kanan biraa immooyyuu shiboodha. Shiboollee nu barbaachisa. Shiboon kun gizee tokko tokko mismaara illee rukutuu dandeenya. Gizee tokko tokko immoo shiboodha illee niina. Kan shiboo kana immooyyuu ittiin kunnu piinsaallee nu barbaachisa. Piinsaan kun ittiin kunna isaallee nu barbaachisa. Kanan biraa kan lafaan qonnu akaafaallee nu barbaachisa. Akaafaa kana ittiin biyyee ittiin dachaafna. Kanan biraa kan ittiin lafa qofoorru dijinoo akkanaa kanallee nu barbaachisa. Ittiin aansee muka kanan biraa muka mukoolee lafatti gadi dhaabnu gindillaa muka jajjabaa nu barbaachisa. Kana kana kanan biraa maagara kan ittiin dagalee goonee hiinee walitti shiboo fi yookaan mismaariidhaan qabsiisu kana kanallee nu barbaachisa jechuudha. Misoomsuudhaan dura daagan isaa olitti bishaan akka isan balleechin irraa hidhamuu qaba. Kanaaf iddoo kana iddoo agartu kana filanneerra. Lafti nyaatame kun illee immoo kunoo hallayyaan kanuma argamu kana meetira 2 gadi kan ta'e meetira 2 olii miti. Akka carraa ta'e naannoo keenyatti dhakaa waa hin argamneef naannoo keenyatti hin argamu mukuma kana haga ta'e tokko mukumaan lafa kana misoomsuudhaaf hallayyaa ciccitee nyaatame kana. Kanaaf amma lafa kana misoomsuudhaaf itti qobbuufneerra. Eeshi obbo Shifarraa, hallayyaa mukaan hidhamuu fi meeshaalee nu barbaachisan nutti agarsiistanii jirtan. Kunis jaaloo 2 akka nu barbaachisu, sirreessituu bishaanii akka nu barbaachisu, gamada akka nu barbaachisu, akkasumas meetira fi piinsaa kan nu barbaachisu, maqofuraa lafaan qofforanillee akka nu barbaachisuu fi muka kan nu barbaachisu ta'uu isaa nutti himtanii jirtan. Akkasumas hallayyaa filannoodhaaf jalqaba hallayyaa kana akkaataan itti filattan hallayyaan keenya meetira 2 gadi kan ta'e gadi fageenyi isaa jechuudha. Hallayyaan kunis yeroo hojjetamu isaa olitti hojiileen eegumsa biyyoo fi bishaanii akka hojjetamu qaban nu ibsitanii jirtan jechuudha. Kun baay'ee gaariidha. Akkaataa hallayyaan mukaan itti hidhamu nutti agarsiisuu dandeessu? Hallayyaan kun nu filannes kun amma kanuma siit agarsiisu kana. Kanaafuu immooyyuu hallayyaan amma ka'umsa isaatirraa dhiyeenya ka'umsa isaatirraa waan ta'eef lafa dhibbaa irratti lafa bishaan asitti dhaabatee geengoongoone isarraa waan ta'eef kunoo iddoo kana filannee jirra. Nama 4 nu barbaachisa. Nama 4 keessaa 2 jaaloo qaba.
namni tokko sirrechitu bishaanii qaba, tokko milikkeeta godhachi kaala qaba. Hojii keenya calqabuudhaaf jaaloo qopheeffannee irra jaaloo naa dhaaba. Naa dhaabate. Atillee dhaabi. Ishi. Karaa lafa gadi aanuun calqabna. Amma sirrii ta'uusaa qaxxitaasaan allaala. Erganisa raawwadheen booda kara gadi aanuun calqaba. Ergan kana godheen booda meetira tokko ta'uun ilaala. Ol qabi waaqatti. Xiqqoo ol taayyeen. Ati gadi. Bakka si geera meetira tokko. Sirreessitu taayyeen xiqqoo ol. Xiqqoo gadi. Si geera. Tole egaa sirreessituu keenya erga kanaa erga sirreeffanneen booda boolla muka keecha dhaabnu saantiimeetirii 50-30 addaan baafannaa jechuudha. Kanaaf nan calqaba. Jaaloo kanaan duuba milikkeeta tokko naa godhi. Tokko asirra milikkeeta godhi asitti. Tokko asitti dagga. Egaa amma kaa bakka milikkeeta goone kanatti egaa boolla muka dhaabnu hin qonnaa. Yoo qonnu biyyeen gara bishaanii itti dhufutti ol ba'aa jechuudha. Qofori. Garasitti baasi. Adda fageenyi boolla lamaan jidduu jiru saantiimeetira 50 akka ta'e nu ibsitanii jirtu. Gadi fageenyi boolla ammoo saantiimeetira meeqa ta'uu qabaata? Saantiimeetira 30-50 akkaataan lafa keenyaa biyyoo gurraachaa fi laafaa waan ta'eef meetira 50 gadi qotaa jirra amma. Boolla qonneeti qopheechinee irra. Kanaafuu muka dhaabnummooyyuu meetira tokkoof walakkaadha. Kan qumatiin isaa. Furdinni isaa ammooyyuu meetira saantiimeetirii 3-8 kan ga'u kan qopheeffanne jechuudha. Dheerinni isaa meetira tokkoof walakkaa kan akkamitti itti fayyadamtame? Meetira tokkoof walakkaa kan itti fayyadamnu meetirri tokko lafaa ol kan ta'u, meetirri walakkaa sun immoo biyya keecha oolaa lafa keecha oolaa jechuudha. Tole egaa erga amma kun qaamii dhaabneen booda amma egaa maagara irraa jala isaa maagara barbaachisa. Bitaa mirga isaa meetira 50 cm qotamaa jechuudha keecha. Kan maagarri keecha galuu jechuudha. Amma asiin isa hin qonnaa hin maagarra. Akkaatuma kanaan maagara keenya shiboodhaan irrattiin qabsiifnaa jechuudha. Kunoo amma akkaataa kanaan hojjennee jirra. Akkaataan itti hojjenne kanaan xiqqoo hin hafa. Ammalleen ganaa itti qaxxaqnee dambii itti hojjennaa maagaralleetti daballee hin goona. Innagana ammoo sarara lamaan hin hojjetama. Sarara lamaan kan hojjennu garasiin akkuma kanatti muka 8 dhaabne jidduu kanatti baala waan tokko tokko itti qaxxaqne akka biyyee asumatti hambisu godhuu hin danda'ama. Innagana ammoo erga kun godhameen booda magrillee as keecha hin dhaabbata. Magrillee hamma agruun jira. Biqiltuu adda addaa godhuullee hin danda'ama. Isallee naan goonu taa'a fuulduratti hin goona. Amma mooyyuu mukni dhaabbatu mukni gindillaawwan kun osoo danda'amaa ta'e muka muraniitoo dhaabanii deebi'ee biqiloodhu ta'e gaariidha.
fakkeenyaaf anakka aannoo hin jira wo magreeto muranii todhaaman achumaan biqilee guddatee lafa qabata. Wanta gammaa hojjetan baay'ee gaariidha. Mee amma biqiltuu dhaabbatettanii biqiltuun kun gara keessatiin dhaabbata? Gara keessatiin dhaabbata. Kan itti aan hojjechuudhaaf hoo haala kamiin hojjetan mee nutti argisiisa? Kana kan amma xumurree jirra isa lammataa hojjechuudhaaf haaduu isaa kana asii lafarratti niina. Erga lafarratti niineen booda caafii tokko caafii haaduu kana jaalo kanarratti niina jechuudha. Erga sarratti niine sirreessituu bishaanii qabanne haga tokko itti deemna. Kan lammataa hidhuu san dirasi haga deemnu san dirasi deemne sanaan booda isa lammataa irratti hin jammarra jechuudha. Yeroo gamada keessan hidhattan jaalo isa lammataa san meetira meeqarratti hidhatta? Isa lammataa meetira tokkorratti hidhanna. Obbo Shifarraa, wantoonni hanga ammaatitti nutti argisiisan wanta gaariidha, waan jajjabeeffamuu qabu jabaadha. Isinis haaluma kanaan itti fufa. Nagaan tura. Obbo Shifarraa Dhangalatoomaa jecha asirratti wanti irratti isinii dabalu qabeenyi uumamaa kun kan hojjetamuu qabu yeroo hundaa hojii kaawwanii kan hojjetamu ta'uu isaa hubattanii namni hundinuu cimtanii kan itti deemtan ta'uu qabaa jechuudha.